ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قالني أجو ربي قرتي نجا ولتي ندبس سورة النساء قليوان جنة أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. هستي قرتي نبي ما ربي سبحانه وتعالى يهودا أركافوده عرب الدبرسي موتما ربين يهودا أركافوده عرب أركخاي تنكم الدبين تنتاتي أكما الدنيا ولنجرتو أنا أنقول نواركا ديمون قبدو إلى زلالة من قدونت نما بلشا سيقالي إيقا سيدوب ربي سبحانه وتعالى وانجو فمنهم من آمن به ومنهم من سد من سد عنه. إذن إدو تكيوات لالتي دبي نبي يماتنا ربي سبحانه وتعالى نبي الله إبراهيم في إلمان ساتي في شفافو أنغوس نبي يماس خنني فجر جاء ربي سبحانه وتعالى فقد آتينا إبراهيم الكتاب والحكمة، جاء الكتاب يا القرآن والحكمة نبي يما وآتيناهم ملكا عظيما موتما قرتي واسعا أجائب قرتي نبي الله موتي قول ورك نبي الله داود نبي الله سليمان ونبي الله يوسف هرتي نبي الله إبراهيم يجو دوبا خنرى ومنهم أي من هؤلاء ومنهم أي من جنس هؤلاء الحاسدين ورقرتي حاسد خنرى إسانرى من آمن نمت آمن يجر به أي بما أوتي آل إبراهيم إلمان نبي الله إبراهيم وان كان نمنتي ورى آمن يجر لا ومنهم ميتنا لك جلت أي ومنهم أي ومن جنس هؤلاء الحاسدين أمة حاسدة وان يوك أبو خنرى من آمن ورى آمن يجر به قرتي وان كتابة قرتي أنبيوت خنرى بوي نبي ما ساني موتما ساني ورتي أمني فرتي قرتي ورسن تجرى ورى حاسدة خنرى ومن من مر ليسان الرا من سد أي أعرض إرى قرق لجر عنه أي عن النبوة نبي ما ساني الرا كتاب ساني الرا موتما ساني الرا ديدني يجو أبدا اتمنى من نجاني نمان فرن أبدا جاني ومنهم من سد أي من أعرض عن الإيمان بما أوتي آل إبراهيم وكفر به ورت كفر جرا إيه وأنت يا محمد يجو يا إرجما خياتي إيه لا تتعجب نجايب إسان سر غرغلون كو سر جايب سيزين انفروا المناماتي أنغو ولد ديرتي ديم تمالي تعدكي تنفروا نمني انفروا تنافواتي نرارين انچنكمين تنايته ورّي سدورا ورّي حاسني ورّي سدورا تو أنا كنا قدوترا أي ومنهم أي ومن جنس هؤلاء الحاسدين ورّا قرتي حاسدا ورّا قرتي خنرا من آمن به ورّتي آمن يجرى قرتي بما أوتي وان كان من هرتي النبي الله إبراهيم ومنهم إسان الرا من سد من أعرض الرا قرق يجرى قرتي نبي يما ساني كتاب الرا وكفى نجي أدوبه وكفى بجهنم سعيرا وكفى إسانيف بجهنم جهنم سعيرا جهنم قرتي سعير سينوفتان وري أنبياء كفر كتاب ربي توري كفر شفتي حساب ساري أركن شفتان إيه وكفى بجهنم وكفى إسانيف بجهنم جهنم سعيرا قرتي جهنم سعير جامو سينوفتان لا شك في ذلك. إيه تنافو يا إرجما خياتي وانا تدفتين فرتني فرتشباتني أسوسي دعوة قد نبي يسيقوني بي أتتفو فيوسي مالف يرو يدو وانجو رب فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Kitaaba kana yoo namanne ati yoo isaan kitaaba kanatti namanne yaadaaniif hin ajjeesin. Yaanni illaa nama alaaka. Yaanni gartee stress. Sukkara si fidanii alaakamtaa. Waan hin taane cufaaf hin yaadin jechuudha. Aya. Inna alladhiina isaanawwan kafaru warri rabbi kafre. Kafaruu biaayaatinaa warri aayata keenyatti kafre. إن الذين إسانوا كفروا ور كفر بآياتنا آياتنا المنزلة آية الكونية وآية الأزلية. إن الذين إسانوا كفروا كفرا اتكفرا بآياتنا آياتك يتكفرا انفرن جاني قرآن ديدا خوني قرتي عدا عربات جاني ورديد غازة عربات جي وري قرآن خنديد سلاني هذا رباتي جي وردده كفروا بآياتنا سوف بودر نسليه مسان نقوتين نارا جهنم مسان نقوتين اي وري غرتي انبيان تدفته ابو فردا دبلين خالقا تدفته كذي بيتامي دبلين خالقا دفته سيغله امته غورسني ابو غندنا كتاب ربي خنا كبدا خران سري خرا خنا mootiin guddichi isa ka mootummaa namaa kennu isa ka nama jiraachisu isa kana cufa adda baasanii fi warra dideetti kafre. Kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim isaan naquuf teenya naaran ibidda isaan naquu teenya kullamaa waytuma nadijat ey ahraqat gubatte maal juluuduum gogaan isaanii qalloon isaanii wayta gubatte gubattee gubattee cilooytee wayta dhumatte. Maal goona baddalnaahum ni jijjiirra juluudan gogaa khalloo gayrahaa ta biraa. Maaliif maaliif akkas godhan? Liyadhuuquu akka dandamaniif. Laalaan khalloo gubbaa tana keessa jirti gaditti maa salaama ta gubbaa dhumannaan maa salaama hin jirtu. Hin jirtu jechuudha. Dhaggeeffadhu meeqa ijoollota dubbii addaa jechuudha. Warra gartee laalaa tana akka dhagayaniif laalaa tana arguu qaban. Inna alladhiina kafaru warri kafre biaayaatinaa ahaa warri salaata didee warrurraa dhiisi ka salaatee isa dhaqa jeeoo egaa garam deema garami karaan isaa sawfa boodarratti nusliihim isaan naquu teenya naaran ibidda kullamaa waytuma yaa ergamaa kiyya nadijat ey ahraqat gubatte juluuduhum khalloo warra kaafiraatun wayta gubatte baddalnaahum ni jijjiirra juluudan khalloo gayrahaa ta isin ta'in ta biraa ta biraa finnee gubbaadhaan ammaas ofa yunifoormii aaree gubbaarraan sigalee akka belbeltuuf akka gubattuuf waan jau duuba gartee adii sayyaatti ilkee warra kaafiraa takkittiin gaara Uhud geessi hadiis sayyaati ilkee warra kaafiraa takkittiin gaara Uhud geessi gaara Uhud agartee yoo rabbi umraa fi hajjii si geesse ni agarta gaara guddaa gaara guddaa ajaa'ibaa kana ilkee isaanii takkittiin gartee gaara Uhud geessi mataan isaanii hangam takka ge'a nama ilkeen isaa gaara Uhud geessu mataan isaa hangam takka ge'a billaa alayka abbaa o o o o o o o o dubbii dubbii ajaa'ibaati hadiisa bara Bukhaarii Muslimii bara higa subhaanallah waan addaati yaa jara keenya waan ajaa'ibaati egaa warra kana gaafa gartee maalik taa'ee afaan keessa dhaweechi deebisu gizee isaan kullama araadu an yakhruju u'iiduu fiha dirgim godheechi deebisa kophaa isaa nama dila kana eega paawara rabbiin gartee maalikiif kan ilaalati aya kullamaa waytumaa nadijat gubattee juluuduhum kalloon isaanii baddalnaahum ni jijjiirra juluudan kalloo غيرها gartee ta biraafin waytatun goggooydee dhumattee neete haaree gizeonni godhe haaree balbala laalaan ammaas maaliif liyadhuuquu akka dandamaniif liyadhuuqu alcazaaba azaaba akka dandamaniif. إن الله رب كان نتي عزيزا حكيما. عزيز جبا أكس قرورة جبا ما كان نما قبدا ما رأي نمني إسا قافة دندونجر حكيم أوغيسا قواتوفا بكيسي ملتقان. والذين آمنوا والرب تيامني أما ورأي قرتي جهنمي بالدخيسة تكادا تكوبة تندبتيمي وري ربي تيامني أو جنة خيسة أكم لازم الآن نيجاتيف بوزيتيف والجلد يمتبه دبين دنيا دنرت وري فساد قدوس وري ما بري فساد هذيس خبجر ما بري خيري دلقوس خبجر ما بري جدو غلاس خبجر. أما سيقلته إيجا وري بالدار رادبته ورا خم التيانس ورا قرتي جنة التيانس خا جنة في بده أمي منومنا أمي تيله هايا. والذين إسانون آمنوا بالله واليوم الآخر. والذين آمنوا وربتي آمني أمنني وإنتيني وعملوا الصالحات. وهذا رد على المرجئة. مرجئة ورقرتين أمني أمني لا لا نان إسان برباچ صلاة إسان برباچسو صومن نم برباچسو حجي نم برباچفتو جهان نم برباچسو ورجي رد عليهم مرجئة فرقة مرجئة فرقة مرجئة. والذين إسانون آمنوا أي آمنوا بالله واليوم الآخر آمنوا برسوله آمنوا بالكتاب كتاب ربي تيمنني ربي توكيشت تيمنني كتابة تيمنني إرجما تيسات تيمنني إيجاسيو أمنني تين لا إلا جانيتي وعملوا دلقا الصالحات دلقا جاري دلقا جاري دلقا بو سيقولي أكا سورة التوبة دي خلطوا عملا ساليا وآخر سيئا سيقولي خلطوا عملا ساليا وآخر سيئا دلقا غاري في قرتي دلقا بوشول جير ربين دلقا غاري في قرتي فوقتو ورا ولله كيمت استريت دلقو مغاري دلقو ورس ربنا وقدو سندخلهم إسان نينا هي إيسا جنات جنة إسان نينا تجري ديمت من تحتها من تحت أشجارها وقصورها. الله قرتي جنتاتي في مكي جنتا جل قرتي لقي ياو لقى خنا سورة محمد ترادبة ربين لقى فرشو لقى أنني لقى ديما لقى بشاني أفرانكر سيقالي وري قرتي السابقون السابقون أتشرا قرتي كي تتنبى داركتي أولئك هم المقربون. سيقالي إذن دوب ربي سبحانه وتعالى وانجو والذين آمنوا والذين إسانون آمنوا آمنوا بالله واليوم الآخر وبرسله وعملوا الصالحات دلقا قاري وري دلقت أبو وري صلاة وري صومني وري خيري دلقت سندخلهم إسان نين جنات جنة إسان نين جنة تجري دمت من تحتها جليسي على نهار لقين لقنا أفرن لقنا أفرن خالدين خيسة فيها في الجنة أبدا زلالم كيسة عن أمن خيسة باس الجر لهم إسانيفت فيها في الجنة لهم إسانيفت فيها في الجنة أزواج بيرا إسانيفت مطهرة كل كل دبرتي أجايبة هرلين قبي جارتي تيتا دنيا قبي سيقولي هرلين قبي جارتي تيتا دنيا قبي مطهران تن أكمي أناني تهيدين التنجر هيدي تدوفين انجر تسفين چانne تغرتي سغراف غرتي سغران سينne تاخين تفنه urgoytu ajaa'ibatan tanaas siite tanaas siite nama kana beeyta gizee gartee nyaatee gizee quufe waan hajamuuf sigalee lahum azwaajun mutahharatun siin jaa kun rabbi subhaanahu wa ta'ala lahum lahum isaaniif ta'e fiihaa fil janna jannata keessatti sigalee azwaajun jaartii boo isaaniif ta'e mutahharatun qulqulluu mutahhara mutahharatun يلي نور ليني قبي الدنيا إن أنشأناهن إنشاء جي الدنيا تنرلي غراجة نكني الله البريتشني مخينان كذي غرقلتي كم غرقلتي كذي شبته تولشني مال غراني بريتشني كلام دي بني باسن مخينا كذي بر تصدر توم تكمل تاتي غراجة غرتي جيسري بك مخينا تولشن تولشني والكتيسني جو جو غراني والكتات غراني سر تولشني كلام دي بني Sabootiyya mootiyyaa miti hanga ati jettee irraanfatte wallaaltu takka. Hamma makiinotiyyaa tun takkasitti qushuun walitti taate moo? Galee takkasi qushuun walitti taate sanii? Ee makiinotee san akkana tolchine. Akkasitti gartee innaa insha'anaahunna ansha'anaahunna insha'an jeemi rabbi subhaanahu wa ta'ala bareechinee taajaa'ibaa tana isinii gabbaaf. Sigalee ta duniyaa gurraattiin ija godaasan dullattiin jannatan seentuu ta gartee rasuula islaamii jeesan. Sigalee dullattiin jannatan seentu jechuun dullumaanii miti gartee sirri deebitee gartee jannata seenti. Aya azwaajun beera mutahharatun qulqullu taakin tufne tan fincaanne ta sagadaan deeyne ta heeydiitti dhufee heeydiin na dhufee minaamin yellam. Haya wanudkhiluhum isaan dhillan zaliila wanudkhiluhum isaan duuba jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Egaa idan duuba rabbal izzati wal jalaal waan jau duuba wasanudkhiluhum isaan naquu teenya dhillan sigale mumtaddan kasiifan gaaddisa ajaa'ibaa kana garte laa harra fiihi walaa barda. Mee ilmi namaa maal barbaada duniyaa tanarratti? Qabbanan fedhu, oowwaas hin fedhu. Sigalee qabbanan fedhu, oowwan fedhu. Ilmi namaa qabbantii yoo dhufte hiraare, oowwii yoo dhuftes hiraare, oowwa ni dandeenya hin dandeenyu, qabbana ni dandeenya hin dandeenyu. Mee dhaggeeffadhu wajallotti. Wanudkhiluhum isaan neyna dhillan gaaddisa daliilan gartee laa harra fiihi walaa barda. Ka oowwan qabne ka qabbanan qabne ka gartee jiddu galaa ka ajaa'ibaa rahaa fi abba ashaabul jannati hum fi shughulin je rabbi subhaanahu wa ta'ala warri jannataa busy je suuratu Yaasiin irratti ashaabul jannati hum fi shughulin warri jannataa busy dha. Maaliin dhibee tagaa nyaattee dhuydee dubbiin hin jirtu, dubbiin hin jirtu. Akkasii warri jannataa rahaa godha. Dhiiroo, shajaratu zaquum muka yaa'ii beeraa san nyaachuurra caala moo moo jannata keessaa nuuraleyni hojii bashannanuurra caala? Bishaan qabbanaa dhuydee jiruu bareedduu ta addaa tana jiraachuuf duniyaa tanarra laffaatee mana jaarrattee mee hafuuraan fudhadhaa jettu akkasii bar. Idan duuba rabbi rabbitti gartee jallachuun hafuura kan fudhattaati, amrii rabbii diduun hafuura kan fudhatta. Billaa alayka, idan shajaratu zaquum muka badaasan gartee jahannam seentanii nyaachuu fi jannata keessa nuraleyni hojii bashannanuu kamtu sinirra isinii wayya? Azaalika khayrun am shajaratu zaquum je rabbiin. Jannata irraa dubbateeti awa jannata santu irra gaari moo moo shajaratu zaquum gartee muka kana nyaachuu irra gaari? Filadhu keessa, choose the best answer. Dubbiin hin jirtu bar. Sigalee jannata santu gaari moo muka yaa'ii beeraa san gartee achi keessaa nyaattee u'uu jechuu kalloon ta'e gubachaa jechuu? Amma si galtee dubbiin haaya achi dhumatte.